انت لا أيو جرمت أمس مجيو أدبا كم. تمام. مجيو أدبا كم. رفين سيدا ملسا لا فيرا تيزي سرّي قد تيزي إذا سنة أمو قاموا فيدا ملسا وفرّا قد بوسا واني وانا أبو نمسناتي مدر يجي شو يدان بيك والله ما كوني كان الدعوة قولها صح إنسان نتبه يا جماعة السما شيطان كم تنتي أسرق يا جماعة ربي كيسن سودات داتي وان في وان تكم بيكني وان في حركة بتاتي فركة برقادة دنباسون دن دينيتو دعوة قولها يتي أسبات تكا أخلاق مسلما قبض takka ammoo beekumsa qabaatteetiin waan nama wajjin haasa'uu dandeessu osoo beekumsa qabaatte asittuu bakka sii kennaniimi. Tamam. Osoo beekumsa qabaatte asittuu sii kennaniimi. Namnummaan arge akkami bannateetiin irraa haasawa waan kanarraa. Maaltu sin rakkise maalumatu rakkoon kun guutuun isaadha maalidha sa? Rakkoon kun guutuun maalidha? Luuqaas jechuun beekumsaasaa? Mee amma rabbii keessanii jedhaati Yohaannis boqonnaa 5:30 kana namni haffajee kana beeka jedheetti laayivii banata rabbiin sodaadhaati. Kiristaanni kanatti si amanu eessa jira? Kiristaanni ati Yohaannis 5:30 irratti Yesuus ani waan tokkollee hojjechuu hin danda'u jedhee dubbate jedhee namni kanaan kiristaanni ati kanaan amansiiftu maaltu jira? Waan haasawan tulle beekumsa hin qabne waan tokko dubbachuu hin dandeenye teesseetiin nama marisiifnaa jetteetu ofirraa teessee jechuudha. ما الأخلاق كافر الرتي كافر دران الرتي وانا جرات توري كان في دنيت إسلام ما كيسينسا ما نموني وان كان رتو جتن نموني وان كان أوليغد أوفتا ما ربي كيسين سودا تاني مال مي معلومة سركسي ونم ما سركسي مال مي ونم ما سركسي نما تقهود أبي بكا كان نمني هنكتي yoo hanqatatin guuttu yoo beekumsa qabaate asittuu bakka sii kenna namni hundi si jalaa gora kuno namni abdii Musaa mana baneetiin oola namni lallabuu dhabamee koottaa ol seenaa jedhaatiin oola bar tamam koottaa ol seenaatii lallabadhaa jedhaatiin oola koottaa ol seenaatii dubbadhaa jedhaatiin oola laakiin namni muslimaa tokko wanni ni ilaalu maslaha fi mafsada akkamitti mana bantanii nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam akka maqaan isaanii tuqamu gootan كمان إنسانيتي حفيتي من إنسانيتي الدرية نتكفسنا هند فوتي لفرق قطة باسو جرتي قالوا معنا مدين كما كنوا يدرية ما توجراتي سبحان الله تمام مكا مسلماتين ديمتي قرآن كراجت ديمتي أكسم اللي لوكاسين والنسيم بيكتو يوهانس شن صدو ما في يوهانس كل أطور بسديقوف تنمقف والنسيم بيك إرقسليني هاسا ويتي ديمتي ما البالغون ما نغنغي يا جماعة ما فدبن قرن مالف وان دلق مكان بلسيتن مالف نبي ربي عليه الصلاة والسلام نبي ربي عليه الصلاة والسلام مكا سانيد أكتو قم قوتن مالف يو هاسو بربادن أسو اسن نغم تشيفتن أسو اسن بن نرى بكبوتن أبدي موسى والله هجان قبو من شوفيتين براديم هجان قبو بني جنتين بني جنة حاجة دندني رات تشينكمو جر أتيو بيكون سكاباتي بكنوبوتي برنمتك أسر تيك توك رتا أو هجان قبو والله تيك توكين ساعتنا مرقوب مالي وان برادان قبو تمام نتويو وقو أرغتاني سين أكا دورانتين يسان تاو تنجر إرغي جولين بدأتي الحمد لله نرى بكبوتي واديبسو دندسي الحمد لله رب العالمين فورا بابن أما أنسينا أكا دوريتي تسينا yoo seena daqiiqaa 30 akkas oli tureetiin bahu bar daqiiqaa 30 ol yookaan sa'aatii tokko ol ture achi ol tureetiin waan asin turu sababni isaa maali duraan sa'aatii baay'ee ture sa'aatii jaafaa walitti aansinee yeroo turu qabnu farhaan seenu jira abuu mu'aas seenu jira akka tasaa'u taate malee tamam ijoolleen gariin karaa kana gadhiisanii eega namoonni dhufan jedhanii Ali Muhammad Faati kun dhiisanii biran deemne. Tamam Abdul Fattaan seenu jira. Maaliif jennaan namni erga dhufeeti walirraa bakka bu'a namoonni dandeettii qaban dhufanii jennaan khalaas kuno munziludhummaadhaan duraan wal beekana nutu barbaade fide. Ufii isaati dandeettii isaatiin dhufee jennaan koottol seeni jenneen khalaas. Sheekh Taayir akkas namoonni biraallee dhufan fuulduratti illee dhufe namni nuti asirra teenyeeti akka wannaadhaa kana asumarra teenyeetuma akkuma dhakaadhaan sochoonu namni biraadhaa hin haasa'inaan jennu.
namni biraadhaan haasa'inaa jechuutti hin jiru tasuma taate laakiin dandeettii qabaadhu. Tamam dandeettii qabaadhu. Dandeettii qabaannaan eenyullee haajaan qabu. Eenyulleen haajaan qabu. Eenyullee beekamtii fasirra taa'atiin hin jiru. Atummaan as baatee jennaan khalaas xiqqishuma si jedhaa gorreetumaan deemnaa jechuudha. Laakiin ammoo wanni ati gochuu qabdu maalidha jalqaba irratti dandeettii qabaachuu qabda. Dhiibbaadha dhufii kan keetti dhiibbattee dhufuu qabda. Akkamitti namni musliimaa tokko mana banateeti ofii isaatti beekumsa qabu takka namoonni beekumsa qaban bira hin jiran akkamitti akkana gootan. Ammas ijoolleen ni tsitsiri irratti hojjetan yookaan waan kana irratti hojjetan maaliif bakkuma argitan seenaa deemtan? Bakkuma hundatti bakkuma baname hundatti xilliq jedhaati maa deemtan? Maaliif adaban godhan? Rabbii keessan sodaadhaa yaa jamaa. Rabbii keessanii jedhaati. Mee waan gootan lubbuu teessan itti deebitan lubbuu keessan kaddamu itti deebitan islaamummaa kanaaf yaada. Islaamummaa kanaaf yaada. Ijoollee akkasii sanniin ammoo biran dhaqina. Yoo maatii qabaatte maatitti hima. Tamam. Yoo maatii qabaatte maatitti hima. Maatiidhaani dhoowwaa ijoollee kana jedhaateetti hima. Yookaan ammoo wallahi isaatti dhabe malee hunda siidhaa irratti hojjechuu nu barbaachisa. Khalaas. Mee asfinnee bee beekumsa kan keetti yeroo takka itti kennineeti mee tokkocha wayiidhaatti kennineeti akka isin dafqaa fi dhiiga of keessaa yaaftu sii goona. Maali dasaa kuni adaba dhabuun akkanaadha a'uuzu billahi minash shaitaanir rajiim. Namuu bakka banate amma mana meeqa argesaa banateetiin taa'ee maali mee amantiin kan kee maali? Musliiman taatu maal muslima sii taatisa? Namni lafumaa ka'eetu muslima sii taasa akkanuma kiristaanummaa waggaa 20-30 keessa jiraate. Musliiman taatu amantii islaamummaa naaf ibsi wagguu jettuun ijoolleen kiristaanaa dhuftee amantii islaamummaa naaf ibsi wagguu jettuun waan tokko hin beeku. Maaliif amantii kiyyara na gaafatte amantii kan kee naaf ibsi? Maaliif mana banteree ka amantii islaamummaa ibsineef? Okay. Ana si gaafataati amantii kan kee na ibsi. Maal ati eega amantii islaamummaa namaaf ibsuu hin dandeenye tamam? Eega amantii islaamummaa namaaf ibsuu hin dandeenye maaluma wanni mana nisbansiise maaluma kiristaana wajjin wanni si haasofsiise. Atuun beektu islaamummaa namaaf ibsuu hin dandeessu. Kiristaana tokkoon akkami namni islaamummaa namaaf ibsuu hin dandeenye akkami kiristaana tokkoon kootu muslima ta'e jedha. Maalitti yaam waan hin beeknetti akkami maal godhi jedhaan amma kiristaana tokko fakkeenyaaf amma muslima hin beeku islaamummaa ibsi wagguu jedhaan islaamummaa kana ibsuu hin beeku. Wallahi warra akkasii argina ajaa'ibsiisee isinii galte mana banatanii ta'an erga isaan si gaafannaa jedhanii maaliif gaafatte si gaafannaa jedhanii okay wagguu si gaafannaa jedhan islaamummaa naaf ibsan islaamummaa barachuu barbaadaa ittiin ijoolleen kiristaanaa lakki nuti amantii kan keessa si gaafanna malee amantii keenya irraan dubbannu amantii kan keedhaa kan hin beekne amantii kiristaanaa maaltu si gaafachiise. Amantii kan keedhaa irraa waan tokko hin beektu atu quraana hin beektu tafsiira quraana hin beektu bukaarii hin beektu hadiisa iyyuu hin beektu waan tokko namaaf deebisuu hin dandeessu maaltu amantii kiristaanaa irraa si haasofsiisetu maaltu amantii kiristaanaa irraa si haasofsiise akkamitti namni rabbii keessanii sodaadha Yohaannis hin qabatee Maatewos hin qabatee ka islaamummaa irraa waan tokko hin beekne bu'uura islaamummaa waan tokko hin beekne islaamummaa kana sirriitti nama hubachiisuu hin dandeenye islaamummaa irra deebii kennuu hin dandeenye maal jedhee Yohaannisii fi Luuqaasii qabateetiin namni miidiyaatti as ba'e miidiyaa irratti akkana goonaa koo ta'edha. Maalidha jarri kun maalidha mee naaf hima mee kaayyoon isaanii maalidha? Kaayyoon isaanii maali mee naaf hima mee rabbii jedhate an naaf hin galle wallahi naaf hin galle kaayyoon isaanii maali kaayyoota namoota akkanaadha. Yoo kiristaanni ayata takka irraa gaafate ayata san deebisuu hin danda'u. Kiristaanatti shubhaa yoo argamte shubhaa san deebisuuf hin danda'u. Yoo akka tasaa wanni wayiidhaa kiristaana ijoollee kiristaanaa kana dhibe waan san ibsuuf hin danda'u. Maalidha kaayyoon jaraadha? Maalidha kaayyoon jaraa maali? Kaayyoon man jaraa maali? Naaf himi. Maali wannaadha moo eenyu kana beekamtiidha? Beekamtii wanna ittiin beekamtu baalagummaan si beekna malee waan bu'aa qabuudhaan miti tamam. Tokko mucayyoo
دكتور أين جتوسن مجايو دكتور مالي تيمتي دكتور جميلة جتوسن انت لك جتوسن نمني ترياتن روى أول مكان كدبتي رجلاني إتما وان تكون بيكتو تاي جراني وما تكو وان سلا بيكم سجران رقول كله دا تاي جراني تمام تاي جراني وان تكون بيكتو تي وان قفوتا تمالي وان بؤا قبدون قبدو جراني اتما وري ترياتن أسين دور انتلي سن أكسم الربشا ترتي أسين دور قافة جلقابة دفتو أريدين يسي وان براتي ديم سيسين اتين ديم تبسريف جاتا مرات ديم وانما نجين ارغساني امو اجولي كريستانا كانوا قربا اما دستي هاتمال جتن سنفا جلد ديمتين تلسون كرشي جولي راقورتي اوسون غورينا اوسون الربسينا جن كان الربسيتي كان امو كرشي غورتي تكنيتي سنبو دانا مو ديبانيتي نكنا جانين دبچو جركبا ما المراتم ما نغا انت اللي مسلم عادتك ادبك ابديتي مراتم ما انت مراتم ما نغا مالي بس انت لا ايو جرمتو امس مجايو ادبن كم تمام مجايو ادبن كم ريفينس سيدا ملسا لايفرتي زي سره قدتتيس اگسنه امو قامو فيدا ملسا وفر قد بوسا وني وان وانا دمنا مسناتي مدريه جچو يدان بيك والله معلومة نتي قد ياسي سا إيسا نتي قد يائي كاكنا كنين ون إيسا قد نتي يائي مكانا مالي أون بربادو لكن دركاميتين أو جرام ما إيسا كنا تمام دركامي داو تجير والنسيم بيوتو تكسي بقولنا تكسي مجافة را وانجيلا يوانس وقلنا شاء الله خوصو الدماء في وقلنا كنا تربى لك خوصو سدي إرغسان أمو تيسي مال مراتو أكنا كنين إيسا نتي قد يائي يا جماعة معلومة نتي قديسي نم نور راهلة تنجرو ما تنقبدو جولين كن ها ما تنقبدو ما في نور راني دايني مال يو في الرجرات فرتي ما تيابون نور راهلة دا أدراكيسة نور راهلة دا يو جولين هيروما جيسي جرات تمو يو هيروما افتاس أمو نور راه هيروم سيسا والسلام أذان نقولنا تمام أذان نقولنا انت لما تاجبات تني رمسيسا نيتي نور راه رمسيسا فري يودا قوجرات والله تبا فنجرون والله تبا فنجرون انت لما تاجبات انت لسن قوجتي انت لكسيسون هيروما مالي ون توك ون مرة قد قابنجر نور راه رمسيسا وفوانا تيما اينو كان وانا كان كنين وين ما تتي ما تنور راه ون قد تبا فنجر والله قلبي بيتشانجرو كان كم قولا ريسا كان ميمال قولا ميمال بربادي جننتي انت اللي تكا بعدين وقو كديس والله نسال فدان يا جماعة والله نسال فدان ما نبتني تان انت اللي كون اكاتا نسين قولا يعني اكاتا ساتي يكتوكو ما إرادة وسوا كانت ديمو أرجي قد اللي يعني نمن أجي فدو وقوتشي وانا جران اكاتا انت اللي قولا اكا نمني مسلماتي ميتي اكا نمي مسلماتي ميتي اكا نما انت المسلمة أدبك أبدوتي ميتي اكاتا براتي ملوك توكو برتا ايه قرو باي دسنا مجتا كافر ابيك باي دسنا مجتا كادا اتاتكم باي ما دسنا مجراج ها اكادا اتاتكم باي ما دسنا مجراج كافرة جيراني بيك دغامو اكس ما دسنا مجرامي مي ربي كيسن سودا داتي صدركا كان نمني جاي جچون بر صدركا كان نمني جاي جچون بك أسيد أمرمته يجون سيد أمته يجون يا جماعة أكلك ديبيا أما سمو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بارك الله فيك يا عبد الله والله بخير الحمد لله أنا بخير والله كيف حالك أنت طيب أكسيد يا جماعة كان يمو نموني برالي ننجرتني نموت الإيراء لا جيشورا أرآف مكاسن له لكن أدبدا سنغالتي أدبدا مكا دبچو دامتي فولدرتي وسو ربين ناتاسي سيرو أرغدي تيك توك ركا ديبو تاتي تيسيرا والله نغرا سنغالتي والله نغرا فسلا يرو دبيتين تيك توك مرة تاو دبي ملي وسو أكا دراسا كدن دوتاتي سلا أما تيك توك ركا ديبو تاتي تي وانا كنا كنين لفر بالليسو برباجيس واني تشيدي دا واني سمي تنسينو جيرا سمي دا
summi seenu jira wanni akkana kunni eessa akka nutti dhufeen hin beeku dhiirrillee yoo dhiisedhanii inuma dhiisaa kun dhiisillee jedhanii inuma dhiisaa garuu waan akkana kanniin akkaataa jedhanii itti amansiisan hin beeku waan summiidha summii da'waati wallahi a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim akkasiiti yaa jamaa rabbiin keenya khayri haa godhuuti gara wannaatti as deebina amma eeywa asirratti gurra micciiruu samtu hafee beekte nutillee lolan dhiifneeti maraattu waan akkana kanniin sila inshaallah rabbiin kiyya yeroo naa godheetiin himee yoo asirratti deebi'e yoo rabbi jedhe inshaallah gurra micciiruu keessa luka wajjin micciirraayu waan maraata akkana kanniin ofirra dhoowwuu barbaachisa kan ofirra dhoowwuu dadhabnaan maaltu jiraa jure kan ofirra dadhabnaan maaltu jiraa jure a'uudhu billah maali kunniin shayaatiin akkami rabbiin nutti gadhiise yaa jamaa waan mataan qabne akkamiidha rabbiin nutti gadhiise sa Yohaannis boqonnaa 5:30 jedhaa olii gad deemti wanni waan faayidaa hin qabne ayyee yoo as jiraatan fida ammoo kana fida yoo as jiraatan kottaa seena yoo as jiraatan kanniin intala heeruma dhabde wajjiin asitti mataan dhukkuba dhiiru rabbii keessan sodaadhaati maal namni namarraa heerumsiisu hin jiru samaatitti himanii akkuma godhanii heerumsiisani maaltu mataa wajjin dhukkubse dheengadda kana gaafa wannaa sani taa'anii arrabsuu turan akkasumatti dhiisaa jennee dadhabne gamaa gamana godhaniitiin nu harkaa balleessanii gurbaa tokko dhiisaa osoo jennuun kun galana goreetiin kun galana goree umrii nurraa baasaa turan wallahi rakkanne wallahi rakkanne isin qallatu jirtan isin golbitan akka nuti rakkanne isin hin beektan akka nuti rakkanne wallahi isin hin beektan warri asirra jirtan hin rakkanne nuti akka goonu dhabne isin galtee akka ti dubbannullee dhabne namuma sa'a ibidda dhalee jedhan san taane isin galtee saanii ibidda dhalee jennaani arraabuuf illee rakkatee maal gochuuf illee rakkate jedhan sadhiisuuf illee rakkate ka jedhan san okay irrakkanne ammame yeroo hundi jirumarraa haasawaatiin oollaasa waan adaba hin qabne kanneen rabbiin nutti gadhiise boo akkasiidha abdii itti adeebinu waan natti deebi'aam kanuma dubbachuudhaaf ol seene yaani اتفاق يا استاذ لبت علمنا فايرة بارك الله فيكم دران بيكتي كما ركني ربي جداتين الرافودا كنو سنتي وروان وري ازل جرتان استاذ Maala tu takkatti suuraa deetaataan illee namni biraa yoo qabate anan main qabaati isin osoo niyyattanii takka nurraa fuutaniiti sila bee akkana rakkanna. Ustaaz yoo fuunes gaa waanuma daba qabu fuuna malee waan alattu nu rakkisaa jiru wanni rabbiin hin bulle namaan maal bula jedhee nu fuudhee rakkisaadha isinis ni rakkisaa nus yoo fuune waanuma daba qabu laalannee fuuna malee maaltu kana wajjin nu jingire. Nuti baradame. Ash nagaa ooltanii? Akkam nagaa jirtaa? Nagaa akkam jirtu? Ayyaadha alhamdulillah akkam nagaadha? Jirra. Hedduu namatti tola barumsi keessanii? Dubbii tamiin Ahmad. Ahmad miti?
Namatu na barreessu jira keessa na barreessu jira. Maal jettee? Barsiisni keessanis naamusni keessa illee namatti tola. Eeywa. Yeroo waa tokko walirraa barachuu barbaannes wal gaafachuu barbaannes naamusa horachuun dirqama. Ayyee. Kanaafuu yeroo nama laayivii keessanitti ilaalaa turetti namoonni hin taane akkaataa hin taane dubbii waan hin taane dubbachaa turanii garuu sirrii miti. Dubbachaa turanii garuu sirrii miti. Haala tasgabbiidhaan illee deebisaan turre. Sun immoo walirraa barachuudhaafis walirraa waa tokko hubachuu. Okay. Kanaafuu hundumti keenya hanga dandeenyetti karaa tasgabbaadhaan waa walirraa barachuu qabnu, waa wal barsiisuu qabnu, gaaffilee qabaanne karaa seera qabeessan yoo wal gaafanne walirraa barachuus dandeenya, wal hubachiisuu dandeenya, walirraa hubachuuf. Kaayyoo guddaan asitti kan akkuma salphaatti otoo hin taane waa tokko walirraa barsiisuudhaaf illee yookaan karaa sirriirra kan hin taane karaa qajeelatti deebisuuf waan ta'eef isinis karaa qabattan irratti naamusa horattanii warreen isin duukallee bu'an hundumti keessaniyyuu caalatti tasgabbiidhaan namoota dubbisuun dirqama. Okay. Ayyee ammamee inni kun hin gaati akkam nagaa jirtaati taswaa'e? Nagaa galata rabbiiti. Amantiin kan kee maalidha? Amantiin kiyyaa kiristaana. Amantiin kiristaana jedhu ni jiramu? Hin jiru. Amantiin kiristaana jedhamu hin beeku ani. Ni jiramu amantiin kiristaanaan amantiin kiristaanaa kamiin isa? Amantii kiristaanaa jechuun kan Kiristoositti amanee kan Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'uusaa kan beeku kiristaanaa jedhama. Kun baay'eedha kan maali kun hedduudha bara. Warri Jehovah Witnessiin jira, warri Yesuus waaqaa miti jedhu, warri Sillaaseetti amanuuf jira, warra Sillaaseetti amanne jira. Akkas taanaan kun waldaalee hedduu jira. Ati waldaa kamitti? Waldaa kami? Pheenxeedha moo Ortodoksii? Ortodoksii miti, Adventistii beektaa? Adventistii ni beeka. Adventistiidhaan. Warra guyyaa torbaati. Adventistii jechuun maal jechuudha? Adventistii jechaan warreen dhufaatii Yesuus Kiristoos eeggatanii jecha lammata dhufuusaa kan eeggatan. Maal Adventistii qofatu eeggataare suni maal pheenxeen illee numa dubbatti Ortodoksiin illee dhufa itti amanti. Hundumtuu inni amanan garuu akkaataa ittiin eeggatanii fi akkaataa ittiin ammarra jiran garaagari. Akkamitti eeggattan isin? Warri kun akkamitti eeggatu? Warri kun yeroo ammaa kana keessatti ni dhaga'amami? Ni dhaga'ama. Amma Protestaantii yookaan Pheenxeen yeroo ammaa yeroo namni yoo du'ee yookaan Yesuus bira dhaqaa jedhu jannata galee jedhu. Akkas jedhan asii jannata galuu jedhee. Yoo akkas ta'aate immoo yoo dhuguma dubbichi akkas ta'aate Yesuus Kiristoos dhufuun irraan eegamu. Yoo gara jannataa deemu taate eetta? Dhufuun irraan eegamu jechaadha. Maadhaaf dhufare? Turillee dhugaadha. Eega bira deemanii maal godhu dhufa jettee? Okay, isinoo akkamitti amantan? Nuti namni kamiyyuu addunyaa kanarratti yoo jiraatutti abboommi kurnan ni jiraami? Ni beektaa? Ni jira. Abboommi kurnan sana kan eegu abboommi kurnan sana kan eegu kan Yesuus Kiristoos amane kan cuubame
hanga xumuraatti kan dhaabbate kan amane kan dhaabbate fayyaa'edha hanga xumuraatti. Sana jechuun immoo addunyaa kanarratti yoo ilaallu wantoota hedduudha kan ta'aa jiru taatee hedduutu ta'aa jira. Taateen kunis immoo dhugaadhumatti akkuma amma arginutti amantii lakkoofsa hin qabne kan addunyaa kanarra jiru miti yeroo kanatti. Lakkoofsa illee ni qaba garuu baay'eedha. Hedduu jira. Hedduu jira. Sunis immoo dhugaadhumatti kan anatti qabame fayyina argataadha sirriidha. Garuu yeroo kanatti amantiin kun yeroo akkuma salphaatti yoo ilaalle taate amantii jechaan waa salphatu hin taane kan jireenya kennuudhaaf yookaan maatii keenya jireenya keenya illee kan dhiisuun nuuf maludha. Isin akkamitti eegdanidha ammaani kan jedhu isin akkamitti eegdanidha. Yesuusin waggoo eegdan isin fakkeenyaaf ati yoo duute akkam taataati. Qabrima keessa teessaa rubbuun kan kellee. Namni deebii kana siif deebisa. Namni yeroo kamiyyuu yoo du'utti ni du'a. Ni du'a miti. Yeroo du'utti immoo wanta gaarii hojjeteef yookaan wanta hamaa hojjete kanaatiif namni tokko kan balleessaa hojjete lubbuu isaati immoo qaama isaa guutuudha. Qaama isaa guutuuf lubbuu isaa wajjin wal qabate. Wal qabateeti. Yoo akkasitti wal qabatee akkamitti jannata galuus danda'a akkamittis immoo firdii argachuu danda'a. Akkas jechuun kuni namni yeroo du'utti wanti nama sana keessaa bahu maaliin? Namni tokko lubbuu isaati ati eessa dhaqaa siin jedhani karaa gaafa jannata seenaa namtichi yoo du'e fakkeenyaaf yoo du'e amma kan har'a kana yoo du'e hin seentu. Hin seenu. Yoom seentareeti? Ani gaafa yoo nama waan hojii gaarii akkuma Yesuus Kiristoos naan jedhe wanta narraa eegamu hundumaa yoon xumure har'a yoon du'e numa awwaalama. Kan na keessaa bahu garuu hafuura. Hafuurri sun immoo kan eenyuti? Hafuurri sun eessa ta'a? Hafuurri sun kan eenyuti? Hafuurri kan keeti kaa? Waa tokko siima. Uumama irratti akkas jedha. Bifa fakkeenyaa fi biyyoorraa uumee jedha. Biyyoorraa erga uumee harkaan tolchee ni tolcheedhami. Erga tolchee immoo akka nama ta'e akka socho'uuf hafuura itti baafatee jedha. Hafuurri sun kan eenyuti? Hafuura Waaqayyooti kaasuni. Kan Waaqayyoota. Hafuurri Waaqayyoo sun immoo itti gaafatamummaa akkamii qaba? Hin gaafatama hafuurri Waaqayyoo. Ati akka hankeetti naaf ibsi amma ansi karaakaruun barbaadu beektee akkanumatti yaadni kan kee namaaf galuufi siyaasosiisuus jira. Tole hafuura Waaqayyooti hayyee hafuurri kan kee wagguu si keessaa bahe hafuurri kan kee wagguu si keessaa bahe hafuurri kan kee wagguu si keessaa bahe gara Waaqayyoo deebi'a jechuu jira. Hafuurri sun kan Waaqayyooti. Hafuurichi. Okay. Foon qofatu kan keeti jechuu kan keeti. Okay. Foon qofatu ati amma wagguu awwaalamte gaafa Yesuus deebi'u hin qaataati deebitee qaamni kan kee ni ka'a. Guutummaan qaama kiyyaa ni kaa'e. Okay. Guutummaan qaama kan keetiidhaan ni ka'a. Akkuma jirutti ka'a jechuudha. Akkuma jirutti ka'a gaaf sanatti yoo waan qajeelaa hojjedheef qajeelina yoon immoo wanta jallaa hojjedheef guutummaa kiyyatti ka'eetaniin fuuldura isaatti maal godha firdii kiyyaa fudhadhaa jechaadha. Ati Joovaadha moo Joovaa Witnessiidha moo ati Adventistiidha garuu? Adventistiidha. Adventistiidha akkanatti amanamoo? Okay. Yaa jamaa akka isinii galuu fi wanni ani dhageeffachaatiin wanni ani isaa soofsiisee isinii galte Adventistii fi Adventistii jechuun warra tibbeessoo fa'aadha. Tibbeessoon illee Adventistiidhaan uffata malee pheenxeedhaa miti. Dabalataan akka inni jedhaatiin jiru akkaataa pheenxeen itti amantuun garagara walumatti hin dhufan. Pheenxeen amma wagguu dubbatanii akka warra jalaatiif galuuf isinii jechuun jira. Pheenxeen wagguu dubbatan
Yoo amma du'anii jireenya bara bara argadhaa jannata seenaa jedhanii amanan jira. Lubbuun kiyya gara gubbaatti ol deemti jedhan. Akkas jedhanii amanan. Inni ammoo ka jechaa jiru lubbuun ka waaqayyooti. Hafuurri sun ka waaqayyooti. Karaas hafuurri suni wannatti deemaa eenyu kana maqaan isaadha gara waaqayyooti deebi'aa ka waaqayyooti malee itti gaafatamummaa qabu jechuun jira. Kan itti gaafatamummaa qabu qaamaa jedhan. Ammas pheenxeen qaamni ni ka'aa jetteen amantu. Qaamni keenya kun ni ka'a jedhanii amana. Inni ammoo qaamni ni ka'a jechuun jira gaafa Yesuus deebi'ee ni ka'a jedheetiin dubbachuu jira jechuudha. Isinii galtee waliigalatti kun amantii garagaraati jechuun pheenxeen waan biraa inni illee ka dubbataa jiru kan biraati. Ka amma jarri hinduunu jettu sun pheenxeedha sun. Pheenxeetu akkas jedha. Akkasiidha. Mee waa si gaafa dhatas fa'ayyees bakka kanatti. Yesuus Kiristoosii Maatewos boqonnaa 10 irratti gaafa dubbatu isin warra foon warra isin warra foon walumaa galatti ani kan jechuu barbaade yoo akkasirratti siif galuuf jecha amma kanarratti akkuma yeroo xumuraa sanarratti hin kaafamna siin jedhe ni kaafamnaa miti. Jecha kana siif ibsuudhaaf sirriitti akka sii galuuf. Okay. Gaafa yeroo sanatti namni kamiyyuu erga ka'e hafuurri sunis warreen hafuurichi sun waaqayyo taa baafatu. Kan waaqayyo ajan. Amma walumaa galatti. Ayo dubbadhu. Dhageeffachuu jira dubbadhu. Gaafa xumuraa sana dubbiin akkuma jette warreen waan ta'ama hojjetan yeroo kaafaman sanatti hafuurri sun itti deebi'a jechaadha. Hafuurri maaf gubatare? Itti deefama. Miti. Hafuurichi sun itti deefama jette natti himte maaliif gubatare? Yeroo sanatti immoo balleessaa hojjetan sana hundumaatti laal asirratti kan hubachuu kanu hafuurichi sun hafuurri jechuun sun hafuura nama tokkooti miti. Hafuura nama tokkooti maaliif gubata? Fakkeenyaaf yoo balleessite hafuurri kan kee maaliif gubata? Egaa hafuura waaqayyoo ta'ee siin jedhe. Erga hafuurri waaqayyoo ta'e maaliif gubata jechuun sirriidha. Amma jalqabumatti kana deebisika. Akkanaaf hubattu yeroo jalqabaa sanatti kan isin jedheef hafuurichi suni itti gaafatamummaa hin qabu jechuu kiyyarraa kan ka'edha. Akkana hubattu kan guutummaa qaama tokkoo keessatti qaama guutuu ta'ee fuuldura sanatti dhiyaatee firdii sana fudhachuu akka danda'uuf wanti hafuurichi sun qophaa sanatti yookaan qaamni sun qophaatti waa tokko guutuu ta'uu hin danda'u. Dubbii sanarraa kan ka'e kana siin jechuu danda'e. Akka jechaa jirtutti amma qaamaa fi kophatti firdiin kennamaaf osoo hin taane akka walii galaatitti. Akka walii gara akkasitti akkanaaf hubattu yookaan hafuurri kophaatti hin gubataa lubbuunis kophaatti akkasitti to'ata akka sanaatti akkanaaf hubattu hin barbaadan. Okay tamaam amma si hubadheetiin jira. Eenyu kan namni pheenxeedhame eenyu tas jira. Yeroo takkanaaf eegime waan kana pheenxeerraa qulqulleeffadha. Eeji jirta eendiji jirtaasa? Ati pheenxeedha? Okay. Waan inni itti amane waan inni jedhu kana itti galtamuun galtu ati? Isa kamitti? Halo. Nagam.
كان أستاذ أبدي يا شبكان أوبس أستاذ أول أوبس كونكشن بس إندي بيقول يا جماعة تقول أنا طيب كوبيني قولا أنا سكنوا متشوف السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جرتونا قما لا جرى الحمد لله فيما جر الحمد لله أي جولة ترجع أنا برسي كوبيني قولا أيوة تتوقع يا جماعة وانسان بارك الله فيكم ربي نسنا بركة أيوة تتوقع يا جماعة ربي